Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii Mastuu taatan hundi keessan, laala biddeen tolfannee jira. Laalaa biddeen keenya biraata tolfachaa jirra jechuudha. Dhugaa Waaqayyoo, laalaayi kunootii isiniin jedha. Waxiillee waxannee jirra. Waxii baay'ee tokko namatti tolu, baay'ee tokko mi'aawu isiniin jedha. Akkasumas kophaa keenya nyaachuurra koottaa wajjin nyaannaa isiniin jechuufi. Asittillee immoo laalaa kunooti. Akkasii isiniin jechuu jaaladha. Akkasii isiniin jechuu jaaladha. Kunis isa macarrashaa fi biqillee xiqqisuu dhibee maatiin keenya nuuf tolchan, biyyatti akkanatti nuuf tolchuu turani. Ciraaroo faa guurrati, ciraaroo faa gizee guurrati gurratti godhaa nuuf tolchaa jennaaf turre maatiidhaan. Akkanatti tolfatu kunoo daa'ima akkanumatti attaallalu jedhan. Akkasii isiniin jedhaa, waxii waxannee jirraa. Waxii baay'ee tokko bareedaa wayii. Akkasii isiniin jechuu jaaladha. Kunuunsi ilaalaa, waxii keenyallee waxannee jirra. Yaa nyaannu, kottaa wajjin nyaanna. Kottaa iraata yaa nyaannu. Ilaala. Bixxillee biyya keenyatti maatiin nu tolchanii too nyaannu kun gurra qabdi. Akkasii isiniin jedhaa, kottaa iraata wajjin nyaannaa, yaa nyaannu isiniin jedha haa uummata qashti. Akkasumas nageenyi Waaqayyoo bakkaa fi haala isinirra jirtanitti isiniif haa baay'atu jechaatuma. Laalaa kun biddeen keenya asitti garuu hin furdate. Akka jiru laalaa, bareeda kanaa isiniin jedha. Qo'ana sirreessaa olan qixxeessaa. Akkasii isiniin jedhaa, yaa nyaannu, kottaayii iraata wajjin nyaannaa isiniin jechuu jaaladha. Akka maala isinitti maree waxiillee kun waxii missiraa hojjetannee jirra. Kottaa yaa nyaannu isiniin jechuu jaaladha uummata qashtii. Walumaan qammasna kaame. Dhugaa Rabbii qallaaliin mi'aawu. Akkasii isiniin jedhaa, kottaa yaa nyaannu, wajjin nyaannaayii isiniin jechuu jaaladha uummata qashtii. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti immoo turtii gaarii isiniin jechuu jaaladha. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Laalaa kun qallaalii kana lasallasu biddeen xeefiti. Biddeen xeefii tolfannee jirra isiniin jechuu jaaladha. Dhugaa Rabbi jechuudha. Qallaalii kana mi'aawu Rabbi. Wayne, osoo biyya keenya jiraanne silaa maatii keenya wajjiniin tirii guddaa goonee maatiidha wajjiniin tasabaasamne. Garuu maal, zabana kana nama wajjin taa'anii nyaachuun hafee jira. Hunduu adda adda ofiitti sahaanii qabatee nyaata. Garuu nyaanni nama wajjin nyaatan qallaalii mi'aawu ture. Akkasumas isiniin jechuu jaaladha, hordoftoota fi kabajamtoota maatii Mastuu Tube taatan hundi keessanuu, aga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Akkasumas yaa nyaannu iraataa, koottaa wajjin nyaannaa isiniin jechuu jaaladha uummata qashti.